ashama harka fuune daawwatootaa fi hordoftoota maatii muhaa miidiyaa akkam jirtan nagaan keenya kan jaalala onneerraa madde bakkuma jirtanitti isanaa qaqqabu jenna daawwatootaa fi hordoftoota maatii muhaa miidiyaa dha odeessa keenya ammaaf qabanne kaan isunitti ana muhaa oromooti ammaduma sagantaatti nuwaliin turaan afeerraa keenyaa gamanumaan viidiyoo keenya laayikishier gochuun sin dagatinaa dha. Oromiyaan waraana guddaadhaan unkoraamaa jirti. Mootummaan Abiyyi Ahmad waraana guddaa Oromiyaatti bobbaasaa akka jiru ibsamee jira. Jiraattonni magaalaa Buraayuu loltoonni mootummaadha. Konkolaataa shantam caalaan gara lex Oromiyaatti waraana bilisummaa Oromoo wobbo laluudhaaf darban arguus himanii jiru. Konkolaataan waraana fe'aa deemu kan baay'inni isaa shantamii lama ta'u magaalaa Buraayuu keessa qaxxaamuruudhaan. gara lixa oromiyaatti deemaa akka jiru kanneen ijaan arganis is imanii jiru. Waraana bilisummaa oromoo wobboodhaa fi humnoota mootummaa Abiyyi Ahimad lolli guddaan lixa oromiyaa dabalatee bakkoo hedduutti deemaa jiraachuu ajajaan olaanaa waraana bilisummaa oromoo ijaan marroonis imanii jiru. Mootummaan bifuma wal fakkaatuun karaa asoosaatiinis gara lixa oromiyaatti waraana guddaa ergaa akka ture maddeen naannichaa kan ifoomsan. Bifuma walfakkaatuun fakkaatuun Giddugaleessaa fi Kibba Oromiyaattis mootummaan humna guddaa bobbaasuu fi kutaaleen Oromiyaa hedduun waraanaan hunkurama amaa keessa jiraachuu jiraattoonni imaa jiru.Ta'us ammoo waraanni bilisummaa Oromoo woboon humnoota mootummaa Oromiyaatti bobbaan haleelaa jiraachuu kan beeksise.Woboon Giddugaleessa dabalatee gama kaanii Lixa Oromiyaa fi Kibba Oromiyaattis injifannoo gurguddos argachaa jiraachuu beeksisee jira. keessattu waran bilisummaa bilis umma oromo wabon ergamotu man abiyya mat humna guddo kalatidan Lita oromia fi kibbo oromia dabalate jiddu gale sati bobbasu jalkabi Waran ni bilis umma oromo wabonis Tarkam fi jabdu fura chajurun umno ta motu ma abiyya ma barbadi sajra chuchanatis Hidam tota siyasa oromo da badito abiyya madin Wagota fi da mana Kibbo oromia gujilit a dabalate akasum jiddugaleessa oromiyaa kaabasha garii fi gamakaaniin akkasuma lixa oromiyaa wallagga baafi wallagga lixa dabalatee bakkoota heddutti mana hidhaa cabsuudhaan bilisa baasaa jiraachus beeksisii jira viidiyooleen garagaraatis ammoo fula sooshyaal miidiyaa gubbatti qoodamaa jiran akka mul'isanitti yeroo hidhattoonni waraana bilisummaa oromoo wobon hidhamtoota hidhaadhaa baasuu fi akkasuma buufataalee mootummaa abiyyii hameet haleelus hedduun saanii kan qoodaman mul'atanii. dhaabatanii jiru. jiddu galeessaa fi kibba dabalatee gama kaanii lixatti humnoota mootummaa abiyyaa maxxii irra aanaa jiraachuu kan beeksise. Kaaba wallottis haleellaa jajjabdu raawwachuudhaan mootummaa abiyyaa maxxii naasisaa jiraachuunis imamee jira. Waboon lola guddaa yeroo ammaan tanaa mootummaan abiyyaa maxxii waraana bilisummaa Oromoo waboo balleessina jedhee labse kana ofirraa qolachuu qofa taane ammoo fashaleessaa jiraachuu kan beeksise. Humnoota mootummaa abija mat wal fi ajajoota waraana warana abija majis edu sani abam si sajra chus humna addaa oromiyaa edu taan godina te shagari fi bawal wallaggaa keessatti humnoota waraana bilisummaa oromoo obottis obotis isaanii kennachaa chajuro. moraa poolisoota humna addaa Oromiyaa godina shaggar bulchiinsa magaalaa Gudar irraa hidhannoo guutuu wajjiin danuun isaanii waraana bilisummaa Oromootti harka isaanii kennataa jiru. Kana malee, sumnoonni mootummaa danuutaan achuma ni shaggarii fi baawwan gaggaa'anaa aanaa limuu galila irraa poliso ta umna addaa oromia fi ira yeti sabi yeti ke sa kawwe da fi. Rasa sa danu hit an no goto fi bombi mora dina ke sa basuran. Mora kapso bilisumma oromoti galigot anijira chosani. ajajoonni wobo naanni chaasi beeksisanii jiru akkamisen sonni poolisii humna addaa oromiyaa kunneen jaanitti mootummaan biltsiginnaa ilaalcha jibbiinsa oromummaa irratti ijaaramu diga maka jiruufi baay'ina waraanaa malee bulchiinsi waraana waaninjerreef sirna oromoo adamsi ajjeesu ganuudhaan gara wobootti dhufnee erga jedhanii booda ammoo ilmaan oromoo achi keessatti hafanii diinaa baachaa jiranis sirnicha ganuudhaan waraana bilisummaa oromoo wobootti. harka isaanii akka kennatan dhaamsa isaanii dabarsanii jiru. Noonni mootummaa biyyaa hamma danuutaan kanneen dhibboota hedduutti lakkaa'aman.Lola guddaa mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo giddutti adeemaa jiru kanaan hedduun saanii ammoo gocha badaa mootummaa Abiyyi Ahimad uummata nagaa gubbaatti raawwachaa jiru kana kanneen waraana bilisummaa Oromootti jiddu galeessa dabalatee lixaa fi kibba Oromiyaattis harka isaanii ilaachaa jiraachuu woboon beeksisee jira. Lolli waraana bilisummaa Oromoo woboodhaa

Waraanni bilisummaa oromoo woboon ammoo addoota lolaa hedduu marattis injifannoo gurguddoo gonfachaa akka jiruufi humnoota mootummaa Abiyyi dhibbootaan dhibboota lakkaa'amanis barbadees akka jiru waraanni bilisummaa oromoo woboon beeksise jira woboon lixa oromiyaa fi kibba oromiyaatti lola guddaa guyyoota lamaan darbe gaggeesse kanaan ammoo hidhannoowwan gurguddoo humnoota mootummaa Abiyyi Ahimad irra gonfachaa akka jiru kan beeksise lola gaggeessoo kan Waantota bu’iinsa harkatti argamuun ni jiru. Jireenya guyyaa guyyaa keessatti ta’ee, injifannoo yeroo gonfataa jiraachuu keessatti gahee ijoolleen taphata. lola guddaa gaggeessaa jiran kanaan injifannoo gonfachaa jiraachuu Kan beeksisan mootummaan waanjees hin qabu.

Misenso takore ojra wa chief tu federation ni gara makale imalani kantura makale galunsani imami jara. Aka federation in athletic si tu opia ibse tijilikun kana mahar antana kara barali dan dik ilense il tu opia ting gara makale tikan imale yoto kayoni malakanatis atleto so ta yero ira af mati isani ragar turan mati isani wali wal kunnam si suraja

mannaan waan isaaniif godhamee jiraachuunis imamee jira, ima jira. daraartuu tulluu kanaan dura ammoo lolli kaabatti adeemaa jirus haa dhaabbatu kan jiddu galeessa biyyattiitis waboodhaa fi mootummaa giddutti adeemaa jiru furmaata argachuu qaba biyyattiin nagaa barbaaddi araarri haabuu jechuudhaan yeroo gara garaatti ammoo mootummaa abiyyaa majjilbiiffatanii kadhachaa kan turan ammaan tana milkaanii waan jiran fakkaatu erga lolli kaabaa kun dhaabbate.

Kun immoo atileetota kanaan dura uggurri irraa kaame uggurri irraa ka'uudhaan daraartotalluu wajjin maqaala isaanii galan maatii isaaniitiin wajjin gammachuu dhiichisuu irratti argamu. Abiyyi waraana bilisummaa oromoo bo balleessuudhaaf ajajoota waraana duraanii waraana keessaa baaniif dhoksaadhaan waamicha godhee jiraachuu icceetiin jabduun milixee baatee jirti. Waraana bilisummaa oromoo bo oromiyaa keessatti lola guddaa humnoota mootummaatii wajjin gaggeessaa jiru balleessuudhaaf ajajoonni waraana duraanii tigara barbaachisu akkataan ta'an Abiyyi Ahmad dubbachuudhaan humna riphee lola oromiyaa keessatti nu dhadhaa dhaabbachaa jiru kana waraanatti deebi'uudhaan.

Aga argattu jechuudhaan Abiyyi Ahimad ajaja waraana Tigiraayiif ammoo gaaffii dhiyeessee akka jiru kan dhagahame waraana bilisummaa Oromoo wobo jiddugaleessatti isa dura dhaabbachaa jiru dadhabuun isaa ifatti jala baatee jirti woboon lola guddaa gaggeessaa jiru kanaan humnoota mootummaa Abiyyi Ahimad akka baala mukaatti harcaasaa jiraachuu kan beeksise Abiyyi Ammoo yeroo humna sanii jiddugaleessa keessatti waraana bilisummaa Oromoo. Ajajoonni waraanaa tigiraay dandeettii rifeelotummaa kan qabanii fi akkasuma ammoo yeroo lola guddaa kaabatii gaggeessaatu rees bifa rifeelolaatiin humna kan tura waan taaniif waraana bilisummaa oromoo ammoo waltajjii waajjira saatti kaleessa gaggeessa gubbaatti dubbatii akka ture kan himame ammoo ajajoonni waraanaa tigiraay. Tigray. Lola Oromia ke sete adia majuru kana ratia mo nu wajjin irmata waraana warana bili oromo kana dura iwa abata ni nu walim balesan. Ango olantu isan barbadan isan ifken ni na jachuran abiyama dubbata ni akajran tu imami jara. Abiyama tum nisani kajaro ammantana adaja warana bije topia wali gala general branu jula dan hogana mu wabodura abba chua kadat labi ifatikan dubbata na.

isaan gargaarsifanne si umna kana cabsuu qabna jachodan abiya mad waltaji wajra saati kale si kagese gubat dubat ya kajro kon dali motu mato kos imani jro lo ligi dugale akkan kan jabaate ogato tau ijoolleen lo lakanan kanaan ammoo ta mootummaa ma abiya mad akamale mogale murajra chun sani kan imamo umno ni fi umno ni walo oromia ke sagalan Kan qophaa'e jira jechuudhaan adejoonni waraana bilisummaa oromoo wobboottis dubbachaa jiru humnoonni mootummaa kunneen oromiyaa keessaa hin baay'oote ammoo yeroo gabaabduttis qulqulleessinee baasuuf jira jechuudhaan wobboonis humna mootummaa biyyaa balleessuuf akka jirus dhaadachaa jira.